Wahuwa innis immoo furmaanni yaanni furmaataa an naqtulahu nuti isa ajjeesuu qofa jedhe. Ila kanuma qofa wanti biraan jiru jedhe. Fa'aqarruu ni raggaasisan egaa ra'ayahu yaada Abuu Jahal kanarratti walii galan. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waraabbiin keenya kan itti aanu ittifaaqu Qurayshin Qurayshoonni walii galuu jedha boqonnaan 41ffaan alaa qatli rasuuli sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii ajjeesuu irratti walii galuu jedhaa dubbanna. Lammaa ra'ati Qurayshin Qurayshii yeruma argitu anna rasuula rasuulli saara ta'ee jira lahu isaaf ashaabun saahibban argatee jira inni miseensa baay'ifatee jira wa ansaarun ansaarotallee argatee jira yudaafi'uuna anhu kan isarraa deebisan argatee jira jechuu yeruma bartu wayanshuruuna kan diddiriirsanu da'awatahu da'awaa isaadha kan isaaf diddiriirsanu argate jechuu oguma bartu sammamuu ni cichan jechuudha alaa qatlihi ajjeesuu qabna jedhanii ajjeechaa isaa irratti cichan. Takriira gadi fuudhee maal jedha ba'ada tashaawara ba'ada tashaawurin fiimaa baynahum eega waliin maryatanii qurashoonni waa'ee ajjeechaa isaa irratti faqaala ni jedhe lahum jaraan abuu jahal abuu jahal jaraan jedhe inna lii naaf tahaadha jedhe ra'ayan ayyaada wa'iin qaba jedhe inna lii naaf tahaadha ra'ayan yaanni wa'ii maa araakum ani waa isin yaadu waqa'atum alayhi yaada ayyaade naaf mul'ate kana yaaddaniittu jedhee hin yaadu an jedhe wahuwa innis immoo furmaanni yaanni furmaataa an naqtulahu nuti isa ajjeesuu qofa jedhe ila kanuma qofa wanti biraan jiru jedhe fa'aqarruu ni raggaasisan egaa ra'ayahu yaada Abu Jahl kana irratti walii galan. Wattafaquu alayhi isa irratti walii galanii liyakuuna maa akka ta'uudhaaf bada'u intishaaril islaamii islaamummaan diriiruu jalqabuu jechuudha fi gayri makkata makkaan malee naannoo biraatti illee babal'achuu jalqabuu isaa kana waan hubataniif yaada isaa irratti walii galan. Wahaazihii isiin kun hikmatun ilaahiyyatun. Isiin kun murtee ilaahiiti yookaan immoo murtee rabbiiti. Li'annahu dubbiin law intashara al-islaamu utuu islaamummaan faca'e bimakkata makkatti laqaala silaa jedhan al-mubgiduuna warri isa jibban inna qurayshan qurayshiin araaduu ni fedhanii malikal arabii mootummaa arabaa fedhan jedhu sila facamaduu ni amila yookaan immoo ni yaadan ilaa shaksin mootummaa argachuu fedhaniitiyyi facamaduu ilaa shaksin minhum gara nama dhuunfaa jararraa ta'eetti dabani akka inni annabiyyiidha jedhuuf wa amaruuhu isa ajajani an yaddaa'ii himachuutti linubuwwatin nabiyyummaa himachuudhaaf liyakuuna akka ta'uuf wasiilatan geessaa yookaan immoo akka jechuudha gaa sababaa ta'uuf linayli maqaasidihim niyyaa jaraa akka argatanuudhaaf kanatti fudhatu jedhaniiti jechuudha kan jarri kanarra walii galan jechuudha. Qabxii lammaffaan wattafaquu walii galanii alaa an yaakuduu fudhachuutti min kulli qabiilatin qabiilaa hundarraa gosoota hundarraa shaabban dargaggeessa tokko tokko fuudhanii wayijtami'uu walitti qabamuu amaama daarihi fuuldura mana isaatti walitti qabamanii faayidaa karaja yeroo rasuulli ba'e darabuuhu isa akka jarri rukutan darbata rajulin waahidin yeroo tokkicha jechuudha gaa ol fuudhanii gosoonni kun hundinuu yeruma tokkicha dargaggoon kun hundinuu yeruma tokkicha seefii akka gaditti dhiisan godhan jechuudha. Sababnis immoo liyatafarraqa akka faca'uudhaaf damuhu dhiigni rasuulaa fil qabaa'ili gosoota hunduma keessa yoo akka faca'uuf hundinuu gosoonni hundinuu ajjeeseera. Kanaafuu gosa kamiin irraa gumaan fudhata yookaan immoo kamiin lolee kamiin dhiisuun qabu waan ta'eedhaaf. Falaa yaqdiru hin danda'u aqaaribuhu firoottan ergamaa rabbii alaa muhaarabatil arabi araba guutuudhaan loluu hin danda'u waan ta'eef kullihim hunda isaaniitiin kanaafuu gosoonni hundinuu akka jarri keessatti hirmaatan godhan kanarratti walii galan jechuudha yaada Abuu Jahal irratti. Walaakin Allaaha garuu rabbiin immoo a'lama nabiyya sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii beeksisee jira. Bimattafaqat alayhi Quraysh waan Qurayshiin irratti walii galte kana rasuulatti beeksisee jira rabbiin. Wa amarahu rasuula ajaje Rabbiin bil hijrati godaanuuti ilal madiinati gara madiinaatti jechuudha. As'ilatun gaafiidha. Mataa sammamati Qurayshuun Qurayshii yoom ciccite? Alaa qatli Rasuula sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ajjeesuu irratti yoom ciccite jedha. Alaa ayyi shay'in, mee maal irratti ittafaquu walii galan? Wanti jarri irratti walii galan maali jedha. Limaadha ittafaquu alaa zaalika, maaliif akka inni ajjeefamu irratti walii galan? Hal akbara Allahu rasuula, sila Rabbiin rasuulatti himee jira bizaalika walii galtee ajjechaa isaa kana? Alkulaasatu cuunfaadha. Azamati Qurayshuun, Qurayshiin walii galte yookaan immoo ni muratte, alaa qatlihii, isa ajjeesuu irratti walii galte jechuudha. Ba'ada zuyuuhil islaami, eega islaamummaan faca'e, wal hijrati, eegallee akkasuma godaansi jalqabe. Fa'tamaruu bihii, isa irratti mari'atan.